Allah wasitti nan bifne kaa mucaan yaaboo. Akkasi kamaal na tambisa. Galgala akkasi na dhungatee gallaan ka galgala mee hirriba arfu waan gangalichaat maan buleen sin jaageele. Hay maal taate hoo si dhukkube moo isa faffeete? Maal na dhunguba maal na dhukkuba takkaa dhiirti akkasi na dhungatee. Aduutu ka. Kottaa firraa wal agarra. Kottaa asii. Waan ati fedhii kee guutuu sii fida. Nama tokko wajjin haasawaan bilbila kanaan. Nama tokko wajjin. Warri Feesbuukaa nama balleesse. Jana jana moo jana jana jedhanii kijibtuu hundisii. Maal irraan tolu? Maal abbaa? Maa odda hidhii guduufite maal taate? Mukkeen waan taane bara kana hordofaa jira. Maal odda Feesbuuka balaamu? Feesbuuka malee Maal waan biraa bilbilli dilu kunoo? Kanneen hiriyoota. Iyyaaloo si? Eh? Hiriyoota kiyya. Hiriyoota maali? Feesbuuka irra. Feesbuukaa fi jinni. Dhalaan mana keessatti kabajaa qabaattee teessu hanqa hireen ishii dhuftee fi heerumtitti. Allaan dhalaa luxu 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 jettee ala baatu takka harkaan danda'u. Dhugaa siin maal? Noo maal godhu jirra kaa noo mana keessa taa'u hin jiru noo hidhaa jirra noo taa'u jirra. Hai, mana fi keessa taa'uun isii dhaadha. Haboo immoo quuftan. Ni quuftan dhugatti. Dhugan ni quuftan. Waan ati feetu bakka ati teessutti si fida hidhaadha. Mana hidhaa rabbi si geessin. Manni hidhaa bishaan kana dhuguudhaaf. Bishaan kana dhuguudhaaf. Taraa sagal cafaqamte. Ani osoon si dhooyiniin waan ati fedhii kee guutuu si fida. Nama tokko wajjin haasawaan bilbila kanaan. Nama tokko wajjin. Warri Feesbuukaa nama balleesse. Jana jana moo jana jana jedhanii kijibtuu hundisii. Ittiin jiru jana janaan. Dhaabi waan akkanaa. Intala abbaa qabeenyaati kabajaa ifi godhu anallee na kabachiisi mataa keetillee if kabaji. Sii mi'aan. Kanaafuu namni takkaa wajji heesuutee beekadhu. Telefoonni osoo salachee siif hin jira laaptoopaan sii bita. Akkasi gammachiisutti. Hayi gabbee gabboon fanaan jala kana baasine tochuu ala nyaanyaannee maal jennee firra. Maal jettisa? Gabboon fadhaa, naanna'uun fadhaa, eenyu wajji? Hiriyoota kiyyooti. Eh? Hiriyoota kiyyooti. Isaan gaggabahanii bikka hoteela hunda dhaqanii bikka bashannana hunda dhaqanii waa nyaatanii akkasitti footoo kaasanii if kaasanii na ergan. Yeroo ijoollee sana umrii ta'e torbarraa eegalee hanga 15 akka feeta bashannanteeni amma ammoo hin ta'u. Maaliif intala dhalaa intala dhalaa mana fi keessatti kabajaa qabdi waa hedduutu alatti namarraa bata si himi. Bineensaa jira ala kana. Bineensa achi agarree ka qarranfoo qabu jira kana nama nyaata. Kan ilkeen isaan kan takka ga'e si himi. Bineensi gaara ta'a malee magaalatti ta'a. Kana ka gaaraa san wayyaadha halkan yoo itti dheeyta mana guyyaa si nyaatu. Kun guyyaa galgala halkan leelii isa uma feetattuu sin dhiisu. Ani abbaan dhiisa qaamaan guddadheetiin jira amma umriitti yaa 18 yani gabbahee bashannanuu fara ijoollee xiqqoon taana kan mana keessa na hiituuf maali yoo. Yaa intalatii waan umriin ta'e 18 taatee hin akkanatti mana keessa jabeessu jira. As keessaa gabboo hin jiru hanqa abbaan warra keetii yookaan jaarsi kee haala dhufee as si baamsu. Abbaan warra kiyyaa eessaa dabaree samirraa gabboo ani osoo gabbeetiin ani makiinaan ofuu na barsiiste yoo gabbeen bashannane maalumaa fi baradhaa'u naa hime. Jaarsa kee wajjin bashannantee bakka ati feetu deema. Yoo taates anaa waliin guyyaan ani gabbee na wajji gabbaatee makiinaan as cinaa taa'ee akkasi makiinaa ta'e oofata. Bakka ati feete akkasi siin geessa. Ammoo kana alatti geelota gargaboota saahiba saahibtitti dhageettiin isaanii hin fadhu si himi. Amma gabboon hin jechuudha. Hin jiru dhorka. Hayi wayiin bitadharee. Waan feete asitti sii fida maal feete? Waan feete amma sii fida. Maal barbaadda? Waan fadhu. Ni beeka waan hidhii guduunfituuf dheengadda laaptoopa naa fiddi naan jetti. Laaptoopa siif hin fida siif hin fida haaraa siif fida. Ammoo mana kana keessaa gabbaatee morma kana morma kanaa sana mura si hime si hime. Mama keessa taa'i mama keessa taa'i. Maal bineensuma ala jiru kana gabbeetiin laaluun qaban barachuun qaba bineensa kana. Kana mina agarre kana arguun qaba. Bineensa nama dhiisee ana bichaa kan nyaatu kana gabbeetiin arguun qaba barachuun qaba waan. Haana nyaatu hanqa danda'e ana nyaatee kaafee isaa hambisu abbaa kiyyaa. Gabbeetiin arguun qaba. Kaafee kiyyaa qacaca dubbiini namichuma hulaa eegu kana akkamittiin gabbaa bira natti hin dhiisu. Dhiiroo waa fudhadhee mataa keessa qaraf goree gaggabsee biraa hin deemamoo Mookiriina waatti godheeti isa raffise. Mee akkuma ittiin biraa gabbaa. Akkana eega hulaara qabee ziqjee haatu kaan darani. Obsa, dhageessaa? Waan kana keessa intalti tun ala gabbaatee siitu itti gaafatama. Ala qilleensa alaa kan akkuma qabdu. Waan isiin barbaaddu asitti fidaaf mana sii keessa haa teessu. Dhageessaa? Tole ajaa'ibatti. Ala baatee Akkiitiin kun isiin laal naa qabe oolu. Kan godhu deemu. Bakka kana gartaa laal. Bakka kana. Laal amma kun seentimeetira meeqana jira? Harka naa achi. Sanatti dabruu qabdi. Yoo isiin kana bira kuttanii caccabsaa misi? Caccabsi warra kaaya naa akima. Caccabsiitti walirra kaaya. Kunoo kana baatu. Akka ajaa'ibatti. Akkasi. Akkasi deema. Akkasi wal quba qabaan. Deema. Deema deema. Galaan dhaqee dhufa. Wayita dhuftu. Waan akkas godhan san. Naafiti qottu. Abshir. Waan xiqqoo bara bishaan musan. Ammoo gaa heddummeessitee asii kurristee intalti tun baatee kan keessan jiru. Wayitaani waan san xiqqoo kana dhuge beekte ani hirribni nan qabatu ni beektaame. Akkasiin fadha. Halkanii guyyaa rafuun qabdu. Rafuu siin jedhu maa rafu. Walii galle siifiin fida. Hayyee hayyee. Harka quuftutti naan siifida. Galatooma. Akkasi. Kottaa firraa wal agarra kottaa asii. Maal asii goota? Bar bar wal agarra goota jette san anaan seebar ifiin seebar. Maal asii goota? Akka intala abbaa qabeenyaa taate ibsa gatte. Ani akkan inni balbala teessee kun beektu amma dhaggeeffadhu sittiin hima. Laal. Abbaa kee. Mata abbaa kiyyaa dhiisi. Atiin kun bar hedduu takka bareedda bar. Ni bareedda? Namni takkaa ni bareedda naan jedhee beeku. Bar ni bareedda bar ani kanaaf siifin hima jeetiin gabbee bar. Akkaan bareedu? Akkaan bareedu naaf himuu dhufte? Isaanis bareedee yoo kan ani ulaatee sin eega. Bikkana bareede moo? Akkana bareede moo? Hoggoo ati ulee tana faalaal. Akkana qabattu haalaal. Ulee gadhiis ulee gadhiis harkaan sin tuqan. Hoggoo laal bulaa faa. Hoggoo bantee cuftu faa. Alla onnee tanuma fuutaa sin jee. Haa sirbaan ammaan tan akkasitti galaana gaaromsaa wajjin ol kee akkasitti sirbu santuutu si bareeda jechuudha ammati. Ajaa'ibatti. Ammati kanaaf sittiin himaati. Laal abbaan kee kun tana waan naan jedhe qaba. Maaluma taate waanuma abbaa kiyyaa kana dagadhu mee irraanfadhu. Siin baanu barane abbaa kiyya hin baanu. Ati kun bar bareedaan siin yoo jira barsa siif hin galu dubbiin. Galatoomi waa'ee bareedina kiyyaatii fi waa'ee fokkina kiyyaa itti dhiisiiti. Maal barbaaddee dhuftee? Bar akka dhufe immoo akka kophaa hin taanee fi si bira dhufe hojii haasawee si bohaarsuuf hin dhufe. Akkam jette? Hayyee tole egaa achi booda eega na bohaarsite booda akkam ta'uu fedhe? Achi booda moo? Achi booda suuquma asii tara gartee ulaa dibiraasan achi malaqeetiin akka dafee as deebi'uuf. Siifillee waan ati feete hunda bitee sii fida akkam jetta? Naaf bittaa? Akka ajaa'ibatti. Hayyee eega naaf bitte maallaqa itti naa bittu san abbaa keetiin booda ergadhaatii naa kanneen ol deebi deemi. Akkasii miti haa wayi maama waan abbaa kiyyaa anatti haasa'u laata mi'a afur anaa gabbee laal hii dafee laal haloo jeetiin siif jedhee dhufa akkam jetta haa abbaa kiyyaa dhiisa haa waan abbaa kiyyaa dhiisi sis hin galu. Hin ta'u hin ta'u wanni akkasii mee bakka sadiitti ol siqi. Bakka sadiitti. Akka dhaabbatu oo kana naa qabi. Oo kanas naa qabi. Mitira meeqa? Mitira irraa maal dalaynaa? Anaan wayii sii bitaa siin jee batichachii sii bita siin jee hojjetanyaa sii qooda siin jee isa. Amma kun mitira meeqa? Abbaan keenyaaf akkana naan jeeti mitira achi as jidduu yoo isin as dabale miila si caccabsii naan jee. Amma wanta caccabsii na jira suuta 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 caccabsitti ulee keessa kan miti deem. Amma siin caccabsama ol seen. Caccabsita? Akkam caccabsita? Ol seen. Seeni. Amma gadi deessi si bitu ree. Naan biti waan akka illee biddeena kiyya irratti cirracha laaquu deemtati. Boomtiti. Yaa ati hoggayyuu hogguun si arge. Numa aarta. Akkanatti ilaalee. Yaa intalti akkanatti ilaalee. Waan si fidarra. Meeshaa haaraan si fida. Kanaa wajji haasawe, kanaa wajji taphadhu, kanaa wajji qofi. Amma sirri na hiiteewu. Eh? Ma? Laal meeshaan si fida gartee? Amma abbuu kanaa fide gabbuu jechuun gabbuun hin jiru haa halas. Ayi. Kadura. Wannummaan silaa shabakarraa laaltu hundinuu as keessa jira. Maal nama itti goota? Wantuuti maal nama itti goota? Ani Mee yaadaan ani siin jaaladhu kana mee. Ifiinis jaaladhu. Abbaan intala fi alatti hin darbu. Dhugaan si mana keessa naa taa'e rabbiin hanqa harta akkas si baasu. Anis bar waan biraan jenne bar gabbeetiin qilleensa fudhadhee bashannanee waa bitadheetiin kophaati makiinaa oofee laal shaajeetiin si deebuu fara malee. Torbaan darbe ati feetu sin geessine. Maal? Qophii eebbuu fara kophaa. Raab raab raab. Hulaa dhadhaa'uun beektu akkamitti ol galtati? Laal mana namaa yoo dhaqan dursanii jechuudha. Balbala akkasitti rukutaniiti abbaan manaa an abbaa manaati. Eenyu siin jedha. Isa booddee anaa jettee maqaa itti himattee akkasitti ol galta malee akkasitti seera mana namaatti qofa deemne. Amma sanii booda na barsiistaa suusuun jirti. Suusuun ni jirti. Akka ajaa'ibatti jirti ishiin mana keessa taphachaa jirti akka barbaaddetti xinnoo si qibeeti. Deemu xiqqoo si. Garaan si qaba. Har'a tanuma afaan Oromoo hin beekne natti dhufee. Dhaab basii si keenya bar. Sitti si qaba. Laa akkasii miti. Dhaabbadhu fee dhaab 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 siin fatta fee dhaab dhaab. Laa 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 akkana uffatta yoo. Gowwaa akkami harkaan kami. Harkaan akka miti. Ati amma dhaggeeffadhu ati immoo bambi dhadhoosu deemtaa nama kana takka argee beeku beenu beenu ol seeni. Dhaqi suusuu ta'e. Ani sin fattashu laa jinniin si hafattashtu malee mana san keessatti si qabdee jechuudha. Beenu gadi. Tanuma akkamiin na dhufeetu. Kunoo na qaqqabi jettee kunoo waan atti kakaastee. Baddaha maal hin bilbiltoo? Barra telefoona kiyyaatu akka malee si bilbilu lafa itti maal yaadee. Geelleen teessii dhufteemi. Maganaa dhuftee. Amma akkasitti ilaalu jahaasaa hojii taphadhaa. Wanta bira si qabu taphadhaan si keessa hin bahayya. Hojii haasaa hayya. Akkamiiti? Fayyaadha. Ma jirta? Jirta. Baddee. Wayii akkamiiti takkaan si bareedduu takka. Maal na barallee dhuftu abbaa kiyya silaafuu hulaatan yoo gabbaate naan jee miila kana caccabsee daakee achi siqaa'ee naan jee. Gabbuu waan ta'eef osoo beektumaaf na bira hin dhufirree. Abbaan kee kun qumamee si hidhu deemoo? Maaltu beeka yaaboo? Yoo ani gabbee akkanumatti dhiira bira dhaqee dhiira bira ciisutti fakkaataan sahaa maaltu beeka gadi hin beeknaan jaa. Dhiirennaa waan ajaa'ibsiifte. Maal jettoo? Mucaa tan siin jeeqa. Akkas tarkanii guyyaan janajjanaa dhaqee haa. Egaa hoggusi janaajinoo maal gootanoo? Akkas akka qaamaan walagarree walagarru malee naan jee akkas na hiraarsee cinqina godhee moo. Isuma kanaa waliin ilaala jeetiin bakka laffeetti dhaqe. Achi booda dheettee ilaalte bareeda si baasaa sila. Seeta dheeraa kana maashaallah ijaanin jala kuteen siin jaa. Alla waan jettu haa. Makiinaa isaa keessa na naqee haa wajjin deemnee na afeeree shittoo naa bitee kan adda addaa kana naa kanneen siin jee haa. Alla shittoo si bitee haa. Guyyaa lammataa akkasuma akka dhufee na fuudhee mana. Guyyaa duraa haa akkasii na bashannansiisee tokko mana dhungatee na gaddisee siin jaa haa. Dhuguma dhungoomoo si dhungatee safaa si dhungatee mee agarsiisa. Bakka na dhungatiin qabaa geelee. Maal jechuudha ittuma dhiiftee. Bakka wanti jalarraa kaasee gubbaan na dhungatee siin jaa geelee. Alla waasitti nan bifne haa mucaan yaaboo. Akkasi maal na tambisa. Galgala akkasii na dhungatee gallaan ka galgala mee hirriba arfu waan gangalichaat maan buleen siin jaa geelee. Hayi maal taatee si dhukkube moo isa faffeete? Maal na dhukkuba takkaa dhiirti akkasii na dhungattee hin beeku. Summii nan naqee na biraa deemee haa geelee sila naa garte. Summii maal oguu jettoo? Ati maal beektoo ijoollee manaatiin jaalalaan na jeesee moo? Jaalatan kiiloo fideen argan naqee kuteen siin jaa geelee. Kiiloo meeqa siin naqee mee naayin? Hin mazinne silaa mazinne.